Egaa waan qabdanuun. Onnee Tap tap tokko hin godhaatii as tuffatinaa keessa waanuma qabdan. booda speed challenge naa Doonaatii godha. illee hin tuffatinaa dabilii irratti waa fayyaddi. Hundi keessanuu taap godhaa as keessa bafadhaa. Booda speed challenge naa godha. Bakkaachuu dabilii kana irratti doonaatii illee haa ta'u dabalaa. Jaatamaan baay'ifti waan ta'eef 30 yoo naa kennite 60 taati wiiniin hin badu jechuudha. Let's go. Fayyilee aboo dabilii irratti waa puush godhaa gaayis na qaqqabde wayinee Abdussee kiyya. Akkam koo isiniin ta'an jedhe ani. Akkamiin ta'a? Namoo jirti wiiniin kiyya baduuf deema. Huseen yaa Huseen yaa Malik al Khabiir HB welcome hundi keessanuu guys dabilii irratti push push godhaa. Dabilii irratti push push godhaa guys let's go suusuu yaa suusuu Ammoo suusuu go. Habibi baay. In sirroofta jedhee mute si godhe ati sirraa hudhaa miti itti abaasteeyyuu. Thank you very much ijoollee koo. Wallaahi warri taap taappii immoo maal naa gootu beektu. Warri giiftii kennuu hin dandeenye jaalala Abdussee qabdanu bilbila keessan qubaan gad tuqaa. Ola. Yeroo takka Bilbila warra keessan afaan qubaan akkana bantan gad mute tuqaatii sun godha. hiriyoota Itti keessanitti deebitee sendi naa afaan godha. bannaan Kun anaaf bilookii waan ta'e guddaadha. jechuudha. Let's go. Qulbaan bilbila kee walakkaas akkana gadi qabii sendi godhi facaasi addunyaa irratti. Haadha faaxee kana mataan dhaabuudha kaayyoo koo. Let's go. Hussein yaa Hussein ilaal. Bum shakalaka yaa Hussein taaju yaa habiibi naar. Hussein yaa Hussein habiibi naar naar naar. Wallaahi galatoomi dhugaan siin jedha. Hundi keessa warri giiftii naa kennuu hin dandeenye bilbila keessan qubaan akkana gad tuqaatii sheer naa godhaa. Send godhaa hiriyoota keessanitti. Haadha faaxe anti miskii wallaahi anti miskiin nafar. Abduufi afaan amma jette arraba amma akkas jette sani yoo ati girgiddaa si duuba saniin arraabin inee haadha faaxee haadha Minim attaa maciim. Sheer godhachuudhaami sheer godhachuu sana immoo sodaadha sun fariinnat no sheer godhachuun ofiin dhufee si haa taphachiisu akkuma koo. Sheer hin godhin yoo onnee Wallaa qabaate. billaa sheer hin godhu Afaan amma itti isaaniin girgiddaa arraabda. Ijoolleen keenya miira keessa galaa. Dhugaan isiniin jedha miira keessa galaa. Waan qabdanu sheer godhaa addunyaa baxabbaxa. Let's go. Guys, በጣም ወዳቸዋለሁ ፋሚሊ amma 300f 200 irra jirra baay'ee waliin caallu diqqoo waan tokko dhumarra takka itti godhanii wiinii koo balleessu eegaa Ilaali ila sheeriin godhadhu itti ilaa qubaan waan siin hojjettee kaate argitanii gaa'is. Wallaahi billaahi harka na haa qabu. Maal gootee kaate reessa takkanetti waan ta'e wayii sheer godhaatu argeen kayan. Wallaahi billaahi rabbi harka na haa qabu siin hin jedha. Guys, rabbii jedhaati kaatimaa nan balleessina. Allahumma ahsin kaatimatana. Aamin. Allahumma ahsin ah kaatimatana yaa salaam ale. Yaa Rabbi ee! Wuu! I am king of TikTok. Dhibba wiinii shanaffaa sirratti galmeessine jira. Abdussee king jedhaa barreessaa. Diina gara naa gubaa. Yoo ati Tokko wiilii jedhe. tana yoo ati wiilii tana 10 hin ga'ette makiinaa diimtuu sii kenna. Kakadhu mee. Wallaahi. Yaa Rabbii kiyya taap taappiin eessa jira? Warri taap taappiin maraadhaa. Makiinaa diimtuun mana Abdussee keessa fiigu arguu warri barbaadan maraadhaa dhaqu hin jedhe Dhaggeeffadhu. sheeriidhaan. Dhaga'i Quba dhaga'i. keessa dibadda koo qaxaqqaxuu maraadhaa amma. Amma wiiniin kudhaniin gahuun wal gargaarree wiinii kana 10 guunnee Dhaggeeffadhu. makiinaa. Ani yoo si mooyadhee jedhe ati mataan dhaabatta. Yoo Nin sirraa fudhadhe. dhaabbadha. Wallahi iqoomaalloo ni indeet alqoomim. Wallaahi jettee. Guys, quba keessan irraa naan fuudhinaa wiinii kudhaniin geenyaan makiinaa diimtuu dhuftee mana keessa fiigdi. Imanuun. Imanuun nyaal kukkoot guys. Yookaan ammoo jechuudha hanga namootutti fiiltarii zibaalaa keessaa hin baatu. Hanga namootutti Ruukii, ruukii. saba 10 yeroo ta'e. Ruukii sitii allow allow. Hundi keessanuu warri as jirtanu taap taappii naaf godhaa jaalala naaf qabdanu immoo Faamilii sheerii taap taap godhaa yoo isinitti jabaate sheer godhaati taap taap godhaa agasii yoo isinitti jabaate sheer Jaalala godhaa. naaf qabdu maaliin na argisiiftaa gizee sadi bilbila kee xaq xaq gochuudhaan Garuu taap taap godhaa hiriyoota keetti isin. sheer naa Yoo gochuudhaan. isinitti jabaate sheer godhaa. Bilillee koo yaa salaam aleeka yaa salaam yaa salaam aleekum yaa salaam oh my god Haadha Faaxee wiinii 10 irratti galmeeffanna jennaan 200 galaa jirti kunoo taap taappiin nu gattee fagaataatti. Isinoo maal eegaattu quba keessaniin xaq xaq Faamilii kiyya qaba faamilii ajaa'ibaan qaba bar. xaq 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 guys. Hussein yaa Hussein yaa habiibi naar naar. Salaamu alaikum guys. Adam yaa salaam. Adam yaa Adam. Ababaa Yaa afur. habiibi Adam badhaaso guys abaaboo afur naa kennaa. አንድ አንድ flower abaaboo tokko tokko qofa. Abaaboo tokko tokko qofa. Galatoomaa hundi keessan abaaboo tokko tokko qofa. Muhammad yaa Muhammad yaa habiibii. Namni abaaboo naa kennuu dandeessanu ilillii takka takka. Sadiin baay'isa guys. Triple no. Sadiin. Jara keenya sadiin baay'isa. Sadiin baay'isa wanti isin kenne koofiyyaan tokko 300 ta'a. Onnee tokko argatteetti guys bakka ta wayne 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 aandi libbaa geenyechi. Libbi yemmina Hawwii kana koo ganna. galatoomi. Onnee tokko itti argattee wiinii koo shan balleessuu jirti guys. Ah. Namni na gargaaree lubbuu koo na keessatti hambisu hin jiru jechuudha. Adam yaa Adam Habibi naar naar yaa Malik al Malik naar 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 yaa Guys, Adam humna kennaa ol بالله ta'e. عليك يا أدم خبير أنت خبير والله شكرا يا شكرا hundi keessa wal gargaaraa dabilii sadiin baay'isa laal 500 5,500 ta'e dhibba tokkotti daballaan 5,800 taana gaayis Malik al Malik wafa'otal fa wayyoo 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 Adamiin follow naa godhaa galatoominaa jedhaani. Thank you Adam yaa habiibi naar anta malik anta naar naar yaa Hussein yaa Hussein anta alkhabiir yaa habiibi yaa umri shukran yaa shukran billah alayk warri tap taappii quba kee bilbilarra kaa'i walakkaarra facaasin siin jedhe sendi godhi hiriyoota keetiif. Abdii koo. Qubaan bilbilarra ka'aatii sendi kan jettu hiriyoota kee hundatti sendi naa godhi. Galatoomaa. Hussein Taaju yaa habiibii shukran. Wallaahi galatoomaa hundi keessan. Hundi keessanuu Maniidhaanis my gammaa boss. keessaa ta'uudha yennaa isin. Amma My boss. Anta khabiir. Anta naar naar. Fi kulli zamaan. Wayne wayne. Jamsi jamsi wiini tana balleessi baallaa. Wiini tana balleessi. Guys, tira nurratti akkasiin xaxxeen ummoone isin hin sodaatina. Jamaal yaa Jamaal yaa Habiibi. Adam yaa Adam yaa Khabiir. Abdii Nagaasaa ilaal. Billah alayka yaa Habiibi naar naar Abdii Nagaash yaa salaam yaa Habiibi. Hundi keessan sekoondii 59 kana keessa du'aayii godhaa. Mee hundi keessan du'aayii kaatimaan keenya akka hin bannetti. Adam yaa Adam guys ayyarii irratti qap qap naa godhaa follow naa godhaa. Hussein yaa Hussein Malik. Yoo manigaanii tana fixatanii isaan hin deemin anuma takka hin beeku na eegi. Mani ginaamin dhumu hin jiru wanti dhumu hin jiru na amani warra warra fixuu miti warra na jala jiru hundinuu warra dhumuu miti na amani ay carrisu. Ay carrisu maal kush. Wallaahi rabbiin taayimiingii nu eega. Dhuma nu eega. Qurxummii tokkotti darbanii akka jarri kasaaraa nun goone yaa jara keenya. Dhuma nu balleessitii jarattii hun du'aa itti godhaa. Du'aa itti naa godhaa. Yaa jaran wayne guys Allah alaikum yaa habiibi naar naar. Dhumarratti dhumarratti goota koo dhumarratti dhumarratti dhumarratti. Danaggaxe danaggaxe libbe Mala- Hussein ko wallahi I love so much my brother from another Adam ya Adam respect boss galatooma hundi warri copy linkii naa godhaattan ergiyam come on wiinii jaharraan gahanneerra na na qaqqabaati makiinaa diimtuu harkaa naa fuudha 10 naa guutaa afur qofitti akka gootan godhaatii makiinaa diimtuu harkaa naa fuudhaa yaa ummata alkhabiir jabaadhaa 10 guunnaan makiinaa diimtuu sii kenna jettee kakatte natti hin laalina natti hin laalinaa natti hin laalinaa yaa ummata khabiir alkhabiir wa khabiiriyyan hundi keessanuu warri taap taappii gochuu hin beekne laa haadha firaa jabaadhaa ali oh my god ummata ajaa'ibaa ajaa'ibaatu jooyin godhaa jira mana Ijoollee kana. kiyya maal taatan isin maal taatan garuu maa taphatan hin godhin. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan wa khairan. Hundi keessanuu guys. Jazakumullahu warri taap taappii. Haati faaxee danaggatteetti ijoolleen abdusee akkamitti akkana cimtee eessaa baatee na tumaatti jedhaatti bara ta'ammiroo nuu bata. Warri maniigaanii Wallaahi akkuma na gammachiiftan kana galgalli keessa yeroo hunda gammachuu isiniif haa ta'u. Hundi keessa warri kooppiliinkii, warri taap taappii, warri sheerii, warri giiftii, adamii kaasee hanga Oh, Huseen yaa Huseen Taaju yaa Habiibi Roozii amma abaaboo naa qopheessaa. Wiinii jahan qabaa 14 qofan hanqatte 10 guutee makiinaa diimtuu fudhachuuf. Shukran lakum bil makaanatil makaan wal arabiyyiin. Wallaahi intuu habiibooche abaaboo afur narraan laalinaa qoyaa lannaa kennaa jedhe ilillii tokko tokko tak tak tak. Abaaboo tokko tokko. Guys, abaaboo tokko tokko ol darba hundi keessa wal duuka. Adam yaa Adam yaa habiibi. Abaaboo tokko tokko warri kaan naa guutaa. Guys, ababaa Dabilii naa ababaa guutaa. ababaa Suusuu namni koo. garagara. Abaaboo guutaa ijoollee Suusuu abdiin koo. gadi Namni tokko kan biraa. Abbaan Namni rabbii abaaboo naa wal kennuu dandeessu. Amma dafi dafi dafi. Dafi namni biraa abaaboo tokko. I love you my people. Ummata ajaa'iba my family. Dabiliin naa guutameera yeroo inni jalqabe waan qabdanuun push. Haadha faaxee irratti jalqabe amma sadiin baay'isa guys. Any give triple. Oh my gosh. Jalqabnee irra sadiini. Jalqabnee sadiin baay'isa guys. Triple. Rifachiisa haadha faaxee. Guys guys kumaa wayi galteetti waan ta'e itti darbaniiru achi 100,000 danuu miti jabaadhaa. Let's go. Waan qabdanu amma laal sadiin baay'isa amma. Guys sadiin sadiin baay'isa biran ish wiinii koo fudhataatti waynee waynee dhibbuma tokko tokkoon fagaataatti. Allah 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 guys. Habibi maaltu dhibba takka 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 godhe. Maammee live Guys goolii push sadiin godhi mee baay'isa waggaa guys. geessee mana koo dhufte push godhi live goolii tanniin push Guys godhi. sadiin baay'isa naa dafaa. Waggaa Ish na geessee mana ajjeeftee kiyya gadheen dhufte bakka push amma godhi live dabiliin goolii darbe tanniin naannoo goota koo. ajjeefatteetti. Dabiliin koo du'uu uy. Mee amma boolla kamii baafta inshaallah boolla kamii fixate moo hin fixanne achi taa'ee nama nama dhusun. Qaalii koo. Aboo dhiisi kan dawwale ni bannaa saatii kana. Dawwii bannaa tishati dawwii. Galatooma. Guys ምንድን ነው የተካሄደ ያለው? maaltu deemaara guys achi? Allahu akbar kabiira wa subhaanallahi bukratan wa asiila inni anu sakan. Maaloo taarikii kana narraa jijjiiraa bannaa taachuu. ይህን ታሪክ Nama ቀይሩ። taarikii kana jijjiiru. Nama taarikii kana jijjiiru yoo fidde ati dhugamaan Doktor Abduuseedha. Ay Abdussee kiyya ay fira dhabuu waan siin nama gootu akkan hin jenne laal beekadhu gaa qaraasuu isinitti qaraanaan hinuma ta'a. Gaayis kaatimaan keenya bareeduu qaba. Dabilii kana irratti intini giloovii itti darbaa. Gilooviitti darbaadhaa bar. Wallaahi otuun qabaadhe leenca siif kenna. Abshir akka waan naa kenniteeti wallahi. Haasaa babbareedaa akkanaatu onnee nama ijaara bar. Haadha kalaam